Tokko sirran galu biyya si galchan biyya abbaa keetii keessa zinaa itti jiraatta homaa rakkoon qabu kanaaf. Kun rakkoon jedhamu shi. Okay. Ammas dalagii kafalii hin dandeessan dalaguu. Duubaa keessa jirtaa taffi taffi jeeti dalagii kafalii fa'aa. Miti warri mucattii kan mucattii dhiisaan jiran mucattii warri jalaa hidhanii immoo halkanii guyyaa mucattii hiriirsaa jiran mucattiin immoo biyya ormaa kana keessa jirti mucattiin tun immoo Warri baay'ee Duubaay rakkattee keessaa jirti. si haa gargaaru rakkoo warri Duubaay maallaqa akkatti qaba laal dhageenyi jira. Viidiyoo waraabiti warri Duubaay rakkoo kan kee siif haa hubatu si haa gargaaru shi obboleessa koo. Uummanni immoo jala rakkoo. Ayyee ishee rakkoon qabu ishee galatoomaa. Yallaa deem. Kijiba akkanaa as hin ta'u. Waan dandeessan gargaara family. Namni akkuma uummata irraa maallaqa wanti ijoo barbaada isin galee waan akkanaa hin jiru. Abaluun narraa fuudhe amma abaluun maallaqni si harka bade abaluutti ragaan hin jiru maal hin jiru akkumatti maallaqa guurree si kan hin agizee yaaddu. You know akkasi yaaddaa? Ha namni kun dalagee fidaa yaadaa? Ummanni biyya arabaa bar boo arrabsamee arrab gizee maallaqa as biratti kannaa jennu kana bari kadhannee miila isaanii dhungannee irraa fudhachuun nurra jiraata ture. Wallahi yaaddaa mee madaamin qimam እግር እየሳምሽ ነው ብር መልቀም ያለብሽ። Maaliif yoo jette ummanni kuni isaanuu shintibeetii namaa shintibeetii harka isaaniitiin dhiqanii arrabsamanii waa meeqa ta'anii nyaata maallaqa isaan osoo nyaata hin nyaatin dalaganii fidan nuti har'a asitti gaafachaa jira. Osoo faxara hin nyaatin fa'aa kan maallaqa isaan harkatan, osoo hiraata isaan hin nyaatin kan harkatan, osoo isaan hin rafiin kan harkatan, osoo isaan tu shaqaalaa jedhamanii ti as dhuftee akkas maallaqa namarraa nyaatee maallaqa naa guuraa. Yallam እንደዛ አይነት ነው waan akkasii yoo miidhamtee taate yoo rakkattee harka nama dhugumaan dalagachuu dadhabdee lafa kuftee sireerra teesse qofa soo isaanis carraan sun akka isaan hin mudataniif qofa si gargaaran. Sirra badee deemtee dalagattee kafaluu dandeessaa jechuudha. Yookiin mana nama biraa si gargaaran malee asitti hin gargaaramtu waan akkasiitiin soori. Innaa hundi keessanuu amma warri dandeessan Zaara gargaara ishii hin dhukkubsatti waraqaallee ragaana ergitee jirti. Koomantii jalallee deemtanii ilaaluu dandeessanii waan dandeessan waan xiqqaa akkasii waan guddaa goonu sanii miti. Kuma qarshii 500s 400s waan dandeessan kaashii galchaafi. Yoo of ajjeese naaf hin boo'ina. Rabbi waan akkasiillee hin dalagin of hin ajjeesin rabbi ati ganaa xiqqaadha hojjedhu kafadha of hin ajjeesin. Yalla piroofaayila jalaa fudhadha. Nu as faraarraa jira mucaan piroofaayila jalaa fudhadha faamilii. Piroofaayila jalaa fudhadha ati galchaa fi zaaraa gizee siin gale nutti himee. Hangammaa birrii 2000 duwwaa gale. Himadhu irra deebite akka si dhaga'anitti zaara nama 1500tu jira. Namni egaa yoo qabaate si gargaaraa yoo waan goonu waan dandeenyu hundaa'u godhuudhaaf yaalaa jirra. Atis irra deebite uummata kanatti himadhu. Rabbiin waan tokko Ani sin haasa'uun gochuu dadhabee barbaada. laan ni beektaa maali? Hirribaan na jira I know. mataa kana keessa angooliin kiyya tokko I know. qaqqabaa na jechuu jira as biraadhaan. Wayit as biratti shakshak na jechaa Rabbiin jira. fuuldura fuuldura namaa sin dhaabin jalqaba. Dhugaa. Ani Oromoo Amiin. yaa diina keessan yoo ta'e rabbiin fuuldura namaa isan dhaabin. Abiddi abiddi caalu yoo jiraate fuuldura namaa dhaabbachuudha. Beektu. Ani akkas ta'a jedhee takkaa yaada hin beeku. Yeroon biyya ormaa jirus yeroon dalagachaa tures akkasitti yaada hin beeku. Takkaa fuuldura namaa nan dhaabbadha jedhee sammuu koo keessa gashee hin beeku. Garuu immoo rabbiin waan ayyama isatu godhe. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeroo tokko tokko yeroon abdii kutee of ajjeesu laata jedhu jira. Keessaan miiseejiin naa barreessamu baay'eedha. Waan abdii na kuchisiisu. Garuu immoo akkuma sana immoo namoota abdii natti tolan tokko tokkotu jira. Akka obboleettii isaaniitti kan na ilaalan. Na ani dugda kiyyaan dhukkubsadha. Diiskiin dhukkubsadha. Duraan dhiphina sammuu qaba ture. Isarraa gaafan jabaadhe immoo fooyya'ee jedhu immoo akka namaa nan dalagadha. Yaa'u Biyya ormaa deemeen kufeen ture. Hospitaalallee achillee seeneen ture. Garuu duddi koo sirrii akka hin taane natti himamee ture. Qodaa waan jabaa akkan hin kaasne, akkan eeggadhu, maaliif seeraamikii irratti hin kufe waan ta'eef. Achimmoo Jimman deemee hoteela qaban ture ani. Qodaa hoteela sanaa fideen shaayii bunnaa dalagadha. Namni wayii birrii 100,000 naa gashee ture. Qallaa jedhama, obboleessa kiyya Ameerikaarra. Innaa naatii Dhaggeeffadhu bakka galatooma. Dubbii gabaabsinaa ifama. Dhaggeeffadha, amma Zaaraanii nama yeroo dheeraa biyya Arabaatti illee dalagee dhukkubsattee galtee, abbaan isaa isiitillee nama harka qalleeyyiidha, nama isii gargaaruu danda'u miti, ofiifuu gargaarsa barbaadanii akkuma keessanitti biyya Arabaa dalagachuu turte, hin dhukkube, deemteellee ammallee dalagachuu hin dandeessu. Kanaafuu rakkoo hamaa keessa jirti. Uummata keenya yoo ka waliin aanatee hangamcoontu yoo boru kaatee hawaa lubbuu isii balleessuuf ta'e, hundi keetu viidiyoo footoo qabdanii ol fiiguun keessa waan hafan qabna. Wayi miciyyoo tana, ayii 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 jechuun keessan hafan qabu. Micoon tun dheengadda mana Habashaa deemtee na hin himatte jechuudha. Anaaf isiin walallee ture, deemtee namni keenya nu gargaaruu didee, Itoophiyaawii yoo taatan na gargaaraa jetteen, isaanis hin gargaarreeni, irrumaa dhaggeeffatanii irraa gabbuusan jechuudha. Achi dheexee hunda himattee namni isii dhaga'u dhabe. Asittis nuti yoo ka dhaga'u ta'e, murtiin isii booda maal tahaa waan jedhamu nama yaachisa jechuudha. Isin galee, uummata keenya? Kanaafuu namni namatti himateellee, namni yoo nu hubanne, rakkoon booda xiqqishoo ulfaata jechuudha. Kanaafuu waan maallaqa inni xiqqaan furu tokko irratti wanti jechuu hin qabnu, hundi keenya osuma 200 lama challenge namni 1000 200 erginee waan guddaadha jechuudha. Isin galee? 500 shan osoo ergine, kuma kuma namni asirra jiru kaan 200 lama, kaan kuma kuma, kaan 2000n, kaan 3000, 4000n jechaa osoo ergineef faayidaa qabaafi jechuudha. Guyyatti 2000n waan 2000n yaalamaa jirtuuf faayidaa qabaafi. Amma 2000 qofaatu seenee fi namni biraa mee ka galchuu ni jira. Mee namni ol baatanii wanti na agarsiistan, risiitiin agarsiistan, warri galchitan yoo jiraattan, profile isii jala akkaawuntiinis nambariinis ni jira. Profile isii jala, bio jala, mee warri ol seentanii galcheen jiraa maakii jettanii agarsiisuu barbaaddan lakkoofsa 2 barreessaa. Anillee turuun barbaadu dadhabeetiin jira, rafuu fedha. Akkaawuntii lamatu asitti barreeffamaa jira, maayikii. Akkaawuntii dhiisi, uummanni akkaawuntii ilaaluun qabu, profile kee jala fudhatu qabu. Wanta akkaawuntii as TikTokii jala barreessa, nambara TikTokii jala barreeffama fudhattanii nama biraatiif hin galchina. Isii jalaa fudhadha. Profile isii jala seenaa Akkoo fudhadha. Zaharaa Abdulqaadir jedha. Zaharaa Abdulqaadir. Profile kee jala jira, bio kee jala barreeffattee Yaa jirta. Bio koo jira jira. Eh. Ayyee, qoy, namni lama barreessuu, yaa'u nama lama barreessuu qofan galcha. Warri lama barreessu kun warra galche, yoo galchee jiraate, yoo galee jiraate si birattuu ni himaa bara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف ما فيها؟ Jira wallahi, alhamdulillah. يا خيتي، ما شاء الله بارك. Akkasuma obboleettii teenya Rabbiin inshallah Rabbi si aafiya, abshir, ni fayyita yaadin inshallah. Malee kun carraadha waan ta'eef, nasiiba waanuma tole malee Rabbi ma fi kadhadhu. Inni akkasii maal jechuu barbaade, bilbilee sitti hin dheeressu, awwalaan namni galchee ana jechuu barbaadetti. Awwalaan si galchee jira. Okay, Jira birrii maqaan 2000, birrii 2000 situ gashee. Ee. Rabbi si haa Okay, galatu. Galatoomii, ulfaadhu. Inshallah akkasuma maraafuu mayyaadin, abshir. Namni biraa kan galche hin jiru, Zaaraa? Hin jiru. Dhufne message. Guys, waan dandeessan galchaa haa. An faamiliin xiyyeelee nama hin jirtu, si galee, warri gaggalchullee reefullee gargaara.